Nagaan gooftaa bakka jirtan hundumaatti isiniif baay'atu akkam jirtu jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota sagantaa Hope Channel Itoophiyaa. Akkuma yeroo darbe isinitti himee ture sagantaan kun sagantaa ogbarruu barootaati. Sagantaa ogbarruu barootaatiin kitaaba qulqulluu keenya keessaa kutaa adda addaa yeroo gabaabaa keessatti yaada gabaabaadhaan walitti finnee ilaaluuf yaalla. Addumaan immoo bakka itti Waaqayyo ergaa dheeraa karaa gabaabaadhaan dabarsee kitaaba qulqulluu keenya keessaa sakatta'uudhaan walitti finna. Inni har'aa immoo seenaan keenya har'aa kan nu ilaaluudhaaf deemnu hojii ergamootaa boqonnaa 10 irratti xiyyeeffata. Hojii ergamootaa boqonnaa 10 akkuma isin beektan seenaa Waaqayyoof Phexros gidduutti ergaa gooftaadhaaf Phexros gidduutti wal jijjiiraa ture irratti xiyyeeffata. Kutaan sun Waaqayyo Phexrosin waamee wanta inni nyaachuu qabu itti muusaa nutti dubbata. Waaqayyo akkas jedhe Phexrosin, yaa Phexros kayitii qalii nyaadhu ittiin jedhe. Wanti Waaqayyo Phexrosin kayii qalii nyaadhu ittiin jedhe kun garuu wanta takkaa akka hin nyaatamneef warri kiristaanaa ta'an akka hin nyaanne isaanitti himamaa turedha. Akkuma seera Lewwotaa boqonnaa 11 keessatti arginu wantoonni baay'een nu nyaachuu qabnuuf nyaachuu hin qabne kakuu moofaa keessatti adda bahee namootatti himamee ture. Sanarra darbeetu Waaqayyo akka wanta yaada isaa jijjiireetti gaaf tokko Phexrosin waan akka antuutaa, waan akka bofaa, waan akka leccuu, waan akka simbiraa, ilbiisota lafaa kan walitti qabee mul'ataan hamsoolaa tokko guutuu fideetti agarsiisetu yaa Phexros kayitii qalii nyaadhu ittiin jedheen. Kanaaf Phexros mul'ata isaa sanaan dammaqee yommuu Waaqayyo wajjin haasa'uu jalqabu, yaa Waaqayyo ani wanta ciiggaasisaa akkasii nyaadheen beeku attamitti waan akkasii nyaadhuudhaan jetta jedheetu Waaqayyoon wajjin falmii jalqabe. Waaqayyo karaan baratamne dubbata. Sagantaan ogbarruu barootaa keenyas akkatti Waaqayyo karaa adda ta'een ergaa adda ta'e dubbataa ture irratti xiyyeeffata. Kutaalee adda addaa yommuu ilaallu yaada kana hubannaa keessa galchuudhaan walii wajjiniin itti fufnee dheena abdii qaba. Har'a egaa hojiin ergamootaa boqonnaan 10 maal nu barsiisaa? Waaqayyo maal nu barsiisuuf Phexrositti yommuu kana dubbate wanta nyaatamuu hin qabne nyaadhu, waan qalanii nyaachuun irra hin jirre qalii nyaadhu jedheetti dubbate kan jedhu walii wajjiniin ilaala. Phexrositti akkuma jalqaba isiniif caqase yeroo Waaqayyo kana dubbatee ture Phexros beela'eetu bantii manaa irratti ol ba'eetu Waaqayyoon kadhachaa ture. Utuun Waaqayyoon kadhachaa jiru mul'ati isaaf kenname. Mul'ata isaa sana keessaan bantii samiirra wanti akka ilbiisotaa, wanti akka bofaa, wanti akka leccuu, waan akka cilalluu, waan akka simbiraa, waan baalleen fiiddu, waan lafarra munyooxxu, waan deemtu, waan akka qumbursaa ilbiisota biratti jibbitan baay'ee achi keessa kaa'ati ilaala. Waan akkasii qodaa guutee fidee asii gaditti fideetu yaa Phexros kaayii qalii nyaadhu ittiin jedheen. Achii booda Phexros yaa gooftaa ani waan akkasii nyaachuu hin danda'u, ani waan akkasii nyaadheen beeku, ani Yihuudiidha, warra waan akkasii nyaatan miti jedheetu namoota isa bira jiran ilaalcha keessa galchee amantii ofii keessa ture ilaalcha keessa galchee shaakala warra Yihuudotaa, barsiisa warra Yihuudotaa, barmaata warra Yihuudotaa ilaalcha keessa galchee ani waan xuraa'aa nyaadhu, waan akkasii godhees hin beeku ittiin jedheen. Kana waliin utuu falmanii Waaqayyo bineensota fidee gaditti agarsiise sana amsoolaama sanaan uffatuma sanaan dachaasee gara samiitti fudhate. Achi booda mul'ata isaa keessaa dammaqee yommuu ka'u maal jechuudha kun jedhee utuu inni yaadaa jiru namoonni dhufanii balbala rurrukutan. Hafuurri qulqulluun immoo gidduutti isatti dubbatee yaa Phexros namoota alaas barbaadan kana anatu erge waan ta'eef isaanin didinii isaanii wajjin deemi ittiin jedheen. Kanaaf hafuurri qulqulluun waan isa akeekkachiiseef Phexros akkuma jedhe
gadi ba'ee jara simate. Yeroo balbala rurrukutu warra balbala rurrukutatti gadi ba'ee ani nama isin barbaaddanidha. Maaliif dhuftan jedhee gaafate. Yeroo sana Qorneeliyoos namicha jedhamu ajajaa waraana warra Roomaa kan ta'e sabaan immoo Yihuudii kan hin ta'in orma keessaa warra Phexros orma jedhee waamu keessaa namni yeroo dheeraadhaaf kophaa isaatti kadhachaa ture, Waaqayyo wajjin dhuunfaa isaatti wal beeku, qajeelummaatti kan deddeebi'u namni wayii tokko ergaa Phexrositti ergeera. Waan Waaqayyo karaa kee nutti dubbatu dhaga'uu barbaannaatii kottuu sagalee Waaqayyo nutti himi jedhee Phexrositti ergamtoota erge. Ergamoonni sun yeroo Phexros mul'ata kana keessa jiru balbala dura dhufanii dhaabatanii balbala rurrukutanii yaa Phexros si barbaannaa, nama kabajamaa, nama guddaa, waraana loltoota Roomaa hoogganu, nama kabaja qabu tokkotu si barbaada, kottuu nu wajjin dhaqe. Phexros hin didaare, diduu hin danda'u. Sababiin isaa hafuura qulqulluutu dursee jarreen kana anatu sitti erge waan ta'eef akka hin dinne akka biraan hafnee ittiin jedhe. Kanaaf Phexros utuu hin jaallatin warra Yihuudoota hin jedhamne, warra qulqullootatti lakkaa'amne, warra cubbamaatti lakkaa'amu sana bira dhaqee wangeela lallabuudhaaf dirqame. Isa dura Phexros amantii akkasii hin qabu. Warri fayyan warra Yihuudoota ta'an qofa, qomoo warra Yihuudootaa qofa fayya jedhee amana. Isaanii wajjin nyaachuun, isaanii wajjin dhuguun, mana isaanii dhaquun, isaanii wajjin walgahii tokkotti taa'uun nama xureessa jedhee amana. Kanaaf Waaqayyo Phexrosin amansiisuudhaaf maal godhe? Ilbiisota, kosii, balfa, wanta hin nyaatamne, waan ciiggaasisaa mul'ataan fidee Phexrositti kenne. Nyaadhu kana qalii ittiin jedheen. Sababiin isaa maaliif? Yaada Phexrosin jijjiiruun kan danda'amu yoo Waaqayyo karaa addaatti dubbate qofaadha. Karaa duraan inni beekuun karaa baratameen Phexros kan hubachuu hin danda'u. Kanaaf Waaqayyo wantoota nuyi hubachuu dadhabne, wantoota ergaa dheeraa immoo of keessaa qaban karaa gabaabaadhaan nu hubachiisuu yommuu barbaadu karaa hin baratamne namatti dubbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo Phexrositti karaa hin baratamne dubbateetu yaa Phexros ka'iti ilbiisota qalii nyaadhu jedhe. Hin nyaadhu, ani nama qulqulluudha, ani nama akkasii miti, wanta xuraa akkasii nuyi warri Yihuudootaa nyaannu jedheetu falmii isaa dhiyeeffate. Waaqayyo irra deebii karaa hafuura qulqulluutti dubbatee iddoo ati dhaqxu ammaa kanaanas si erge, namoota si barbaacha dhufan kanas natu sitti erge. Namni lapheen isaa qophaa'e, namni Waaqayyoon jaallatu warra orma jettu sana keessaa kan sagalee Waaqayyoo dhaga'uuf qophaa'e achi jiraati dhaqi lallabi jedhe. Isa dura Phexros warra dhannan qabatanii wajjin nyaachuun cubbuudha jedhee barsiisaa ture. Isa dura Phexros warra ormaa wajjin walitti makamanii tokko ta'anii walii wajjin jiraachuun hin danda'amu jedhee yaada ture. Akkasitti amana ture. Kana isa amansiisuuf Waaqayyo karaan baratamne dubbate. Amalli hogbarru tokkoffaa karaan baratamne dubbachuudha. Amalli hogbarru inni lammataa immoo ergaa gabaabaadhaan dhaamsa barootaa dabarsuudha. Waaqayyo Phexros qofaaf miti kan inni ergaa kana dabarse. Nuunis nu ilaallata. Tarii har'a naannoo keenya namoonni nu hin fayyan cubbamoota badaniiru warra fayyinaaf hin qophoofnedha jennu. Nu caalaa warra mootummaa Waaqaatti dhiyoo jiran ta'uu danda'u. Kana barsiisuuf Waaqayyo karaan baratamne dubbate. Har'a Waaqayyo karaan baratamne nutti dubbateera yoo ta'e irra deebinee ilaaluutu nurra jira. Kanaaf Waaqayyo Phexrosin waan hin nyaatamne qalii nyaadhu ittiin jedhe. Waan hin nyaatamne ka'ii nyaadhu ittiin jedhe. Sababiin isaa wanti inni dubbachaa jiru waa'ee nyaachuuf waa'ee dhuguu miti. Wanti inni himaa jiru kan inni agarsiisaa jiru waa'ee wanta ilaalcha fokkisaa Phexros irraa jijjiiramuu qabuuti. Saba Waaqayyo ilaalcha jibbisiisaa irraa jijjiiramuu qabnu irraa nu jijjiiruuf Waaqayyo al tokko tokko karaa hin baratamne nutti dubbata. Kanaaf Waaqayyo Qorneeliyoos isa Phexros cubbamaadha jedhee yaadu biratti isa erguudhaaf karaa addaa dubbachuutu sirra ture. Kanaaf karaa addaa dubbatee Phexrosin gara Qorneeliyoositti ergee warra maatii Qorneeliyoositti wangeela lallabee cuuphee waldaa Waaqayyotti akka inni dabaluu fi Waaqayyo karaa kaleessa inni beeku yoo itti dubbate Phexrosiif hin galu.
Kanaaf karaa addaa dubbachuu turreera. Sagantaa ogbarruu barootaa keenya keessatti xiyyeeffannoon keenya karaa addaa akkatti Waaqayyo dubbatu. Hiikoo wanta Waaqayyo dubbatu sana faana dha'uudha. Akkasiin kitaaba qulqulluu keenya hojii ergamootaa boqonnaa 10 keessa seentanii hordoftanii yaada kana bal'inaan kana caalaatti hubattan abdiin qaba. Waaqayyo garuu yeroo kana qofaa miti kan inni dubbate. Fakkeenyaaf Maarqos boqonnaa 7 lakkoofsa 27 irratti dubartiin tokko fiinqee Sooriyaa iddoo jedhamu fagoodhaa kaatee dhufteetu Gooftaa Yesuusiin mucaan koo hafuura hamaadhaan rakkachaa jirti, yaa gooftaa koo naa fayyisi itti miilla isaatti kufte. Yeroo sana inni immoo buddeena ijoollotaa fuudhanii sarootaaf hin kennan. Attam ulfaataadha kun. Buddeena ijoollotaa fuudhanii sarootaaf hin kennan ittiin jedhe. Eewu saroon itti waan ta'e utus hin ta'e anaa sareen. Eewu saroon naan jettaare nattaafu. Inni baanii sokkina turre. Dubartittii garuu amantiin ishee jabaa ta'uusaa kan nama ajaa'ibu jiraata. Eeyyee gooftaa koo dhugumayyuu saroonni immoo maaddii gooftaa isaanii irraa isa harca'u yoo nyaatanii hin quufuu itti deebifteef. Sarootaaf immoo isa maaddii gooftaa isaanii irraa harca'u argannaanu gaadhaa itti deebifteef. Isiin ajaa'ibu. Yeroo sana Yihuudoonni naannoo sana naanna'anii ta'aa turanii ilaalcha fokkisaa akkasii qabu. Ilaalcha jibbisiisaa kanaan xaxamanii warra jiran qulqulleessuudhaaf gooftaan akka isaan yaadanitti dubbatee madaa isa isaan keessa jiru sanatti bu'uutu irra jira. Kanaaf gooftaan maal jedhee yeroo dubartittiin sun kililii isaan beekanii ala naannoo isaan beekanii alaa dhuftee fayyina naa kenni ati fayyisaadha dhuguma rakkoo mana koo keessaa situ hiikaa itti dhuftee yeroo isheen isa gaafattu. Inni immoo maal jedhee deebisee buddeena ijoollotaa sarootaaf hin kennan. Ajaa'iba! Gooftaa Waaqaaf lafa uume saroota namaan jedha. Inni sila waan meeqaasuuf namiti isa haasa'an jiru gooftaan. Ilaalcha warra Yihuudootaa keessa jiru qulqulleessuudhaaf warra isaanii ala jiran sarootaa gaditti xiqqeessanii waan ilaalaniif isa isaan keessaa qulqulleessuu turreera. Dubartittiin immoo diddee eeyyaa gooftaa dhuguma. Inni hurraa maaddii gooftaa isaaniirraa kan ijoollee gooftichaarraa hafe warra kaaniif hin gaadde. Dhugumayyuu akkuma isheen jette inni ijoolleen gooftichaa miilaan irra deemaa turan carraan fayyumsaa warri Yihuudootaa waggaa dheeraaf miilaan irra deemanii itti fayyadamuu dadhabanii lafatti dhidhiitaa turan isaanirra darbee gara warra isaan orma jedhanii yaadaniitti sokke. Isaantu ittiin fayye. Warri sun maleef carraa sanaaf carraa jalqabaa argatan immoo ittiin fayyadamin hafan. Sababiin isaa maaliif? Ilaalcha isaaniitu dhiphaadha. Namni kan biraan hin fayyadanii yaadan. Mootummaan Waaqayyoo kan saba tokkooti jedhanii yaadu. Gooftaan garuu akka carraatti karaa isaaniitti fayyadame wangeela biyya lafaatti barsiisuu barbaade. Isaan kana nu hubanne of tuulummaatti jijjiiranitti fayyadaman. Kanaaf utuu isaan hin fayyin namni biraan fiinqee Sooriyaatii baatee dhufte utuu isaan gooftaa dhiibanii utuu isaan wajjin deemanii utuu tuuti baay'een dhukkubsataatu manaa qabu waan itti amanuu dadhabaniif dubartittiin garuu fagoodha dhufteetu fiinqee Sooriyaatii kaatee miila gooftaa isheetii irratti kufteetu mucaa koo kan naa fayyisuu danda'u si qofaadhaatti hin jette. Gooftaan immoo akka warri Yihuudootaa yaadan sanatti ilaalcha sana qulqulleessuudhaaf buddeenni ijoollotaa sarootaaf hin kennamu jedhe. Isheen immoo eeyyee dhugaa garuu ijoollee gooftichaa duraa harca'e iyyuu nu fayyisa jette. Ani amantii akkasii Israa'el keessatti hin argine jedhe gooftaan. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Obboloota amantiin keenya daangaa yoo hin ce'u ta'e ilaalchi keenya daangaa nuyi beeknu ala hin deemu yoo ta'e Waaqayyo irras karaa adda addaa nutti dubbata. Karaa hin baratamne, karaa nuyi hin beekneen, karaa nuyi hin leenjineen. Ergaa barbaachisaa yommuu dabarsu hundumaa kitaaba qulqulluu keenya yommuu qayyabattan Waaqayyo karaa hin baratamneen dubbata. Kanaaf saba Waaqayyoo tarii Waaqayyo yeroo meeqa karaa hin baratamneen nutti dubbateen dhaga'iin dabarsineerra yoo ta'e inni dhimma keenya. Waaqayyo garuu nu amansiisuudhaaf abdiin kutatu karaa hin baratamne dubbata. Jecha isaa kanaan gooftaan ilaalcha warra Yihuudootaan jijjiire fayyinni immoo daangaa warra Yihuudaatii alattis akka ta'u hin mirkaneesse.
Mootummaa Waaqayyoo mootummaa mandara tokko akka hin taanes hin qulqulleesse. Kanaaf saba Waaqayyo Phexrosin ka'iitii qalii nyaadhu waan hin nyaatamne itti fideetu hoo kana nyaadhutti hin jedheen. Kanaaf al tokko maal jechaa jira Waaqayyo? Wanti inni nu barsiisaa jiru maalii ka jedhu yaadutu nurra jira jechuudha. So kana qofaa miti. Yeroo tokko Gooftaan Luqaas boqonnaa 19:5-7 yommuu laaltanii mana Zakkiyoosiin dhaqeetu maaddiitti wajjin taa'ee nyaatee gammadee keessummeeffame. Namoonni naannoo isaa naanna'anii jiran immoo akkasittiin jedhan. Maal kun? Mana nama cubbamaa, mana qaraxxuu, bakka isaan malle maa dhaabataa jedhanii. Nama qaraxxuu wajjin galaa jedhaniin. Yooma wajjin galuu nama wajjin galuu dhabe nama qaraxxuu wajjin galaa jedhaniin. Gooftaan akkas isaaniin jedhe. Waaqayyo warra cubbamoota barbaaduudhaaf dhufedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mootummaan Waaqayyoo kan warra cubbamootaati. Kan warra cubbamaa ta'uu isaanii amanataniiti. Kanaaf Zakkiyoos mukarraa bu'ee Gooftaa duukaa yommuu gale mana isaatti ilma Waaqayyoo simate. Faallaa sanaatiin immoo warri mana isaaniitti isa simachuudhaaf carraa baay'ee qaban kanan goone. Nuyi qulqulloota jedhanii warri isaa wajjiniin bitaaf mirga goranii adeemaa turan carraa kanan argan. Gooftaan garuu nama cubbamaa sanaatti duukaa galeetu cubbamaa sana fayyise. Kanaaf manni Zakkiyoos in amanan, hin cuuphaman, qalbii jijjiirratan, mootummaa Waaqayyootiif miseensa ta'anii kaadhimaman. Har'as akkuma kana Waaqayyo bakka hin malle dhaqa ilma namaatiif jedhee akka hin malletti dubbata, akka hin baratamnetti hojjeta. Kanaaf hojiin fayyinaa hamma nuyi beeknu gararraa deema. Ergaa maalii dabarsaa kana gochuu isaatiin kan jedhu garuu nutu irraa barachuu qaba. Kanaaf Gooftaan hojii ergamootaa boqonnaa 10 irratti Phexrosin mana Qorneeliyoositti erguudhaaf ilbiisota akka inni nyaatuuf isa dirqisiise. Ka'ii qalii nyaadhu jedhe. Qalamee waan nyaatamu miti. Waan beekamaadha. Wanticha namni kiristaana ta'e nyaatu. Garuu Gooftaan karaa sanaa ergaa dabarsuu barbaadu qaba. Sagantaan ogbarruu barootaa immoo wantoota akkasii irratti xiyyeeffata. Kitaaba qulqulluu keenya keessaa kana faana dhoofnee wantoota akkasii walitti finnee isiniif dhiyeessuu keenyatti fufnaa. Har'aaf garuu gabaabinaan ergaan koo har'aa inni Gooftaan Phexrosin gara warra cubbamoota Ormoota jedhamanitti erguudhaaf karaa ilbiisotaa isatti haasa'e. Akkuma kana dubartii ishee fiinqee Sooriyaatii Gooftaa Yesuusin mucaa koo naa fayyisi jettee gara isaa dhufte afaan warri Yihuudootaa ittiin haasa'aniif yaada warri Yihuudootaa yaadaniin isheetti haasa'e. Garuu immoo qabatamaatti waan ergaa inni dabarse waan sanaa alaati. Har'as fayyinni akkuma kana Waaqayyo yeroo adda addaatti karaa adda addaa karaa hin baratamne nutti dubbateera yoo ta'e irra deebinee hiree keenya haa ilaallu. Sagantaan ogbarruu barootaa keenya har'aa asirratti goolabama. Sagantaa biraa amma isinii qabannee dhiyaannutti ayyaanni Waaqaa isiniif haa baay'atu. Nagaan nuuf tura.